Hala bareedaa kiyya hedduu si yaadee bara. Maamaaf baaballee deemanii jiranii qophaa kiyyaan jira. Haa bareedaa kiyya riftee harakata gaggarii hayyee bas eeggacha kire. Gattaay gattaay. Jabbiin harree wajjin oolte duufuu barattee galtee. Jaalalli keessan haa badu. Jarjaraa isin maal jaalalli isin umrii kana maal jaalalli kun? Sobe. Maal Na ajjeesii. Maal jaalalli? Na ajjeesii yoo feete hin himu. Tumaa siin taaneemi ammaan poolisa bilbilaa naa obsa. Sabboon eessaa dhufte? Maamaaf baaba gaggeesseetiin dhufe. Eessa gaggeessite? Isaan hin dhufani? Ni dhufan sodaatama habiibi tolchinee taphanna tamam. Sa'aatii tokko wajjin baranna sanis ni yaama. Sa'aatii tokko ni dhufa wajjin barannaa. Siifillee saahibaame? Nimtuumi? Saabakii. Kan saabakii. Ka wajjin barumsa hin beektu? Daadatti amma dheeraa gaarii fakkaattu sani. Eeywa beeyte. Dheeraa gaara fakkaatu san. Ni beeyteemi? Saahiba keetimi? Haa dhufuume? Na himtuumi? Akka namni saabiyyaan. Isga habiibi haa dhufu. Kan waan fedhan siif jala jaalallee waan barbaaddu moo haa dhufu qa. Hayya sun dhufallee birrii sii kana waan wajjin bitattu. Baabaan kee birrii naa kenne baakii akka hedduu keessa keessaa qaba. Hedduu qabdaa? Kabaabaa san caara sii kan inni tamaam dila sii kanaaf jaala. Sannuun argitanii kophaa kan taphattanii mi? Lakki isin gannu nu sadiinuu wajjin taphanna. Mee ammas telefoona as kenne. Hala bareedaa kiyya hedduu si yaadee bara. Maamaaf baaballee deemanii jiranii qophaa kiyyaan jira. Anaaf obboleessi kiyya jira. Obboleessi kiyya jaalaa bittee fi sobdeetii dhuftaami? Mana kiyya eeganii dhuftaa? Khalaas maattiin si eega. Tole? Kootu gaayee maattiin si eega. Khalaas bareedaa kiyya hedduu si jaalladha. Kootayyee. Inni wajjin haasa'uudha. Geereetiyya takka bar isin si jaalladha jennaan anillee sin jaalladha jedheeni bar. Geeleetiitti. Ee geereetiyya habiibi. I can't believe how it all turned out. Bring me to life. Dhufuun haala fikitiin baay'ee. Maan? Dhuftee? Haa bareedaa kiyya dhuftee harakata gaggarii hayyee bas eeggacha kire. Maaliif harkaata godhin naan jettu? Obboleessi kiyya akka booda nan hin himneef. Inni gabbeen suutee jeessu dhungadhaa yaa. Amma anafatti dhungoof hin geenye xiqqoo jaalalaan turuuf qabna. Maal qaba hayi? Hanna naga tuuqee haasamiitu qeeran. Lakki lakki jajjarii waan hundaaf jajjaruun qabdu. Hayyee egaa jetti kottu qaba. Raadii? Akkam? Nagaa? Fayyaa? Akkam ati nagaa uumame? Fayyaa? Amba gugguu waan hin mana kana dhufuuf waan si jaaladhuuf heer wayi. Ati nan feetu qaata na takkatti an saafaan keeti heer. Ati maaliif na jibbita sa? Hedduu si jaaladha baadiyyee. Hin beektami? Hangan si jaaladhu ati hedduu waa beektaa ree hin beektu bar. Sa? Feete sii bitaa, maallaqa illee sii kennaa, ja'aala illee sii kennaa. Warri kan kee yoo si gaafate kun saaba kiyya jettaan himi. Sa? Muraadiyyee waan fincaan si qabe fakkaatee fincaan dhaqee fincaan kan. Ambar gaafa akkaan keeti kana hammaam seenee gulaal gugumee qadee seenee baa seenee baa seenee baa ammallee gisee seentu laal taa'i sa'atii dheeraa taa'i laal. Yoo akka kiyyaa dheeratu barbaadde laal callii taa'i fincaani sa'atii dheeraa hammaama keessa taa'i akkasii. Yeroo akka keetiin caane akka keetii dheeraa ta'a. Ana caalaa dheerattaa yaar atummaan bas hammaama seenii sa'atii dheeraa taa'i. Firaayyee amma deemee hin caane. Deemee. Ay atiin kun maala mobaayita? Hai malli kiyya sin baasuu ree kun akkatti hin gabbaase. Ajaa'ib! Maashaallah. Sirri beekte isaa baratte sharri akka kana eessa baratte? An habiibiin koo kan kee moo hay yoo feetee si barsiisaa. Siin na barsiisa anuu siin barsiisaa jechuudha. Ati moo taakaan keetiitu nan barsiiftu warra. Kanaafis jaalladha sharri ta'e sanaafis jaalladha. An kanaafis jaalladha sharri ta'e sanaafis jaalladha. Shirriirummaa kanaaf nama gabaabaa beekan. Anuu oomsuu wajjin ooluuf baradheera. Kenya saboti nanoye, we isalo sama bontuye, we isalo sama nane. Tokkolleen sin arku fulaatu, du'eetiin dhabama bontuutu, du'eetiin dhabama bontuutu. Gattai, gattai. Gattai, gattai. Saat caalii ammaa kan dura gaabboleessi kan kee. Ati shukolaata. Akkas deemu. Jaanee biyyoon dheerate. Jaanee biyyoon dheerate illee. Lakkii fincaan kan mallee dheeratta. Hin jiru. Bareedaa wala mana mana ishee. Ha? Wala fincaan wala minaaminashin. Eessaa barattee waan akkana? Nama gabaabaa jedhaan baradhe. Ah, mucaa kun na caalee agartee? Muraan kiyya eessa biddee warra waan akkanaa? Jabbiin harree wajjin oolte duufuu barattee galtee. Haa? Simaa sumaatarra Muraad si harkuma si haasa'u jira? Muraad suma akka haasa'u jira? Lakki lakki anaa miti. Eenyuree? Nama garaa kee keessa jiru. Haa? An deemuudha. Kaammaanoo kan mahimaa nu gannaqe yoo an xiqqoo ture waan biroo nu gannaqa nagaatti. An kute. Maal taateree? Maal fiidayee? Agarra habiibtiiti nagaatti. Hagaruma nagattee deemta? Ayyaada kan baane baat. Nama qiyyamaa baate. Muraad yoo malqiyaamaa baataa maal jechuudha? Ani yeroo mana caalii seenaa dalagu jirta. Muraad maal dalayne? Haa? Maal seesi qeleeraan kun? Lakki hin siinne hawwirii keessa seenne na keessa baasuufi. Ijji si keessa gaaf ijji si keessa baasnee deemta. Haa muraad maaliif sii bitaa? Haa jaalaa sii bituu? Armaa kana mun dhufneemi? Illaa. Bar jaalaa sii bitaa bar. Akkas taatu nama nu dhufa. Bareedaa. Shaata abaratni kun. Tokko mana kan dhufne tamaam? Habiibi. السلام عليكم. وعليكم السلام. مستني؟ كم يا أبو؟ نجا. نجام. فايا تمام. قلتني مراده؟ Fincaan deemuu noolu warri dheera jedhee kan kunuunsaa fincaanu jira. Dheera dheeree maal jechuudha sirri dubbiin akkana? Ani hin beekuuti yoo madrasa dhagee ni fincaantaa yoo fincaanni dheerate yeroo nooraniini. Eenyutu akkana jedhaan barsiisa waan akkanaa barsiisu kunoo? Ani hin beeku mana fincaanuu deemanii isin ni gaafatanii hin beeku hin beeku. Maal isin fide waan nyaattan waan dhugdanii feetanii? Mee ana bishaan na obaasummaa tiyya bishaan fedhaa bishaan naa gicha. Baba teo. Ana mata kaayyoon fedhu. Yaa Nuuriyaa, maali ilmi kee ka mana barumsaa keessatti waa'ee fincaanii barsiisan kun waan haaraa? Wallaan illee naaf hin galle hin fincaa jedhee hin dheeradhadhee mana fincaanii keessa dhaabbachuu jira. Wallaan naaf hin galle dubbiin tun hin beekne. Wallaan hin beekne naaf hin galle namni dubbiin tun hin dheeradhadhee fincaan ammaa keessa taa'ee wallaan naaf hin galle dubbiin tun hin beekne. Maal ta'a dubbiin tun dhibbee jira maal barsiisu jira mana barumsaa kanatti? Kun duruma hin jirre irraa. Mee waa maraafuu mucaan haa dhufu isuma gaafadhaani. Hin dubbatin loliniinis maalis hin jedhin ata mala keetii kuni ol ta'anii ittiin dubbatiniiti anaatu sossobee gaafata baheenii faa maal jedhee. Ha'a isa isan gaafate an sittiin taphadha. Nu sobdaa intal maal daa'imaa nun taphattaa? Nun taphattaa intal alaa dhufnee areeda narratti hin galtu an abbaa kee. Taphadha abbaa inni fincaan maaf deeme. Ayyee san taatu laaftu ba'a. Uff dadhabee karaa dheeraa deemnee dhufne dadhabeetiin jira. Meeshaan ati bilqiisaa bitte sun hin bareedu? Eegalte amma gaa waan mana namaatti argitee fi karaa irratti argite hundaa biti jechuu deemta. Maal immoo? Wannummaan lafarra jiru guutuun hin bareeda. Haa Muraati eessa oolte? Baaba maal? Muraati eessa turte yaa ilma kiyyaa qammaa eessa? Baaba mana fincaanii seene. Mana fincaanii maaliif? Itti maaliif seente? Ati mana fincaanii seente. Muraad deebii akkamii namaa deebifta? Abbaa keetii bar kuni. Ani yeroo fincaantu ati hin dheerattaa? Yeroo fincaantu ni dheerattaayi? Maal jechuu Muraati? Eessaa fiddee hoo kana obboleettiin ta'e dhugaa dubbatti osoo fincaananii dheeratanii an abbaan kee as jira. Eenyu sitti maan akkana yaa ilma kiyya? Mucaa tokko suufee deema. As mana keenya kana moo? Maal? Isaaf sabboondu godhanii waliin gatan. Maal jedha si mucaan? Laa kitaaba intala teeti. Xiqqoo mana kanaa nuti gabbaanan yani wal dhungatanii miila moo harka moo eessa dhungate baabaa kiyya? Godhan gatan. Miila moo harka keessa wal dhungatan? Intalaan qaba jee mana dhiifadhe jee beeka. Siif himee jira ganamumarraa kun tuuti intalti tun biyya namaatti dhalatte siin jedhee ni didde. Siif baddi malee anaaf hin baddi. Durriyyummaa kanallee sima jalaa baratte intalti tun. Osoon akka ganama cafaqi siin jedhe san miila jala kuntuutte akkanatti hin baddu. Osoo an abbaa isiitti baatee hin baddu. Itti baatee kunoo ganamaan dhiira naa fiduu eegalte. Manni gabbaan akka abbaa biriiti. Amma eessa akka jirtu barbaadi Naayaan. Asirratti ol fannisee sitti mul'isa. Naayaan amma bahi. Yoo ati ergite malee. Naayaan siin jedhame. Kottu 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 dhiisii bu'anii miini kottu. Hinumaa waami kottu. Kottu kottu siin jedhe. Maal kaqallatta sitti darbe moo akkanaa ni miti intalti waggaa 15 hin gahin akkana taate. Atam eenyu akka mana kana dhufe ni beektaa mucaa daa'ima kana amanteetini. Dhungatee fi hin dhugannee ni beektaa. Mucaa yoo nama arge haasa'u jira. Daa'ima amantee akkanuma nama argite haasa'e. Akkasii ijoolleen daa'immanii fi kaameraan inuman kijiban waanuma argan san kooppii godhanii dubbisan. Siif hubadha'ee. Kanaafuu kottu wayin siif hima. Tole hayyee. Sabboontu ni deemnaati bakka hajaa wayii deemnee dhufna. Ni bulla guyyaa 3 akkana bullee dachaana. Maal irratti deemta? Ammoo deemtee deebitanii? Guyyaa 3 bullee deemna jajjabaa dhuunfaa illee jajjabeessi mana illee jajjabeessi. Taayii. Galtee deemtayya? Ni deebina guyyaa 3 akkana bullee deebina. Mana illee qajeellotti eegi mucaa illee jajjabeessi nyaatas godhiifi akkasitti jajjabaate. Tole hayyee guyyaa meeqa turtan nu bilbila gaa nu hin dagatinaadha. Rakkoon hin jiru amma hoo isin laaluu dhufne malee nuti buluu deemna. Hin sodaatin yaa intalatii haa? Isiniif bilbilaa nuti dhufnee isin laaluuf malee ammaa guyyaa 3 haga 5 turuu dandeenya. Akka waan nuti jirrutti qe'ee jajjabeessaa haa mana muraadis akkam mukoon akkam boonni hogga nyaata fedhe nyaata hogga taphachuu fedhe bakka taphaatiin gahe haa. Haa tole rakkoon hin jiru. Yallaa jajjabaadhu. Bareedaa kiyya arra ni bulaniyyuu hoottu wajjumaan bullaa. Manattiin seegaa dafi hoottu hayyee. Hin bultaa. Bareedaa kiyya tole hayyee bareedaa kiyya. Bareedaa kee fayyaame? Naguma akkami? Nagahumaami? Maal natti aarte? Natti aarte fakkaata. Natti naariin kaa? Qoy waa'ee sii fida. Yaa. Baba kiyya? Maal natti aarte? Kiyya? Natti aarte? Rabii? Natti aarte? Yaada. Nabatti nyaanna. Yaa? Yaa gidduu jaalalaa maaf isin mararree sadarkaa jaalalaa siin hin arkee baree mootummaan jaalalaa teetan ishaaramne siif gabroomsitee ayyaanatti hin hafne. Munir Studio. Nyaat. Hin dheeratta. Nyaat. Kunis na dheeressa. Si dheeressa nyaadhu nyaadhu. Kottas. Hangaan si jaalannu beektaani? Nyaadhu meena jalaa katta nyaadhu. Haati fi abbeetiin deebi'anii mee? Hin deebi. Nyaadhu kaa hin deebi'u. Anaras bulaa mira hin dhufanii isaan? Reessi buntarraa. Nyaata illee ganaa siif bilcheessa hin yaadin hayyee. Hayyee. Uummata kan hin himtuu mi'aati. Inni nu baabatti. Laa uummata bani jaalaa ta'ee darban inni bar jaalallee kiyya bar siif illee saabakatti ni bar. Jaalalli keessan haa badu. Jarjaraa isin maali jaalalli isin umrii kana maali jaalalli kun maali jaalalli maali Muraad? Maali karatti maal wanti dalagdu? Gurbaa duriyyee gandaanaa fiddee maali kun? Maali kun maal asii goota maal maal si fide mana kee? Maal goota maal maal? Maali gurbaan ati mana jirtu? Maal dhufte? Baala gurbaan akkanaa. Hammaan akkana na goota isaan na ga'uu deemtu dubbaadhu kana jala. Na qo'achiisuuf dhufee bara. Na qo'achiisuu dhufee. Jinniin si haa qo'achiisu. Kottu akka na qo'achiisu. Nuti beekaa kottu akka si Eenyu ati eenyu ta'e? Jinniin si haa qo'achiisu. Eessaa dhuftee si jee eenyu ta'e? Ilma eenyuti si jee eessaa dhufte? Akkam eenyuti si jee? Himii si jee si ajjeesa yookiin ilma eenyuti? Seeni mana seeni. Baala gitti baala gummaa isaa barate. Akkana si gooti akkana si gooti seeni. Akkana si gooti. Himii si jee baale. Eh? Kana mii ka dhungate? Himii si jee himii. Ka eenyuti abbaa kee? Hin beeku abbaa kiyyumaa. Abbaa kee himii si jee. Hin beeku jeeru. Kunoo himii bilbila Hin beeku. Hin qabdu Hin beeku hin beeku. Haadha hin qabdu haati ta'e. Haati. Dhufte sin ajjeesa walii si ajjeesa himi. Nin jaaladha. Nin jaaladha. Na ajjeesi yoo feete. Maal Na ajjeesi. Maal jaaladha? Na ajjeesi yoo feete hin himu. Tumaa siin taaneemi ammaan poolisa bilbilaan haa obsu. Qoy qoy maatii annaa bilbili kalas. Hummaa inni kun jenne amma himi lakkoo isaa. Tamam himi baay'ee. 7 7. 8. 2 2. 2 2. 6 1. 6 1. 5 1. Haa dubbis kunoo haa. Haloo maamii. Na dhaqqabi na dhaqqabi. Mana bunaa cinaa fooqii adii toora shanaffaa dafi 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 dafi. Balbala harka mirgaatiin jiru dafi dafi na dhaqqabi dafi kottu. Ammaan tanatti. Nadiisa. Nadiisa. Uy. Nadiisa Nadiisa. Nan tuqinaa. Akkam si dhaqi? Nan ajjeesinaa. Akkam si tuqi? Ka'een nuti mucaan mee silaa? Maali kun ilmi baalageen umurii tanaan akkanatti dubartii jala deddeemuu eegale. Ka'een nuti silaa mucaan hin siittanii haadhaa fi abbaa. Hin himne haadha qofatti bilbilate abbaan himne. Maali kun baalagee mucaa mucaa. Baalagee baalagee. Kun durriyyeen ka ammaan dubra namaa jala deddeemuu eegale xiqqoo gaafa guddate dubartii namaa nama jalaa baafata. Abbamatuyyuu ilma guddis badii wayiiti. Abbamatu solaan hin guddisinii. Abbama gadhiisee seerarraa dabe. Kanaa manni kanaa manni. Baalagee kana Ilma kiyya. Ilma kiyya narraa maal akkana goota? Ilma maaliif gurmucaa kiyya kana goota? Maal balleessite? Na ajjeesanii. Maal balleessite ilma kiyya maal jalaa goota? Ati maal balleessite? Na ajjeesanii. Maal balleessite? Maaliif ilma kiyya narraa akkana godhan? Eenyu ati? Ati eenyu? Maal ilma kiyya? Ati yoo namicha na maali? Maaliif mucaa kiyya? Si ilma kiyya narraa tumtanii nama lamaan narraa tumtanii akkana gootanii? Maaliif akkana goota mucaa narraa? Maal balleessa badii? Hee si hiyyeedha. Anaami. Mucaan keetii sila. Wal beeytanii? Tolchinee wal beeynaami. Kana baalagee mucaa gandara deddeemu seeraan hin guddifattu. As dhufee mucayyoo xiyyataa waggaa 13 gahin tana hin dhungataa. Afaan keessa ol kaa'anii irruma dhufnee mi'a naafaati. Ilma kiyyaan baalagee jette akkaanitti guddisee anaatu beeka dhageessi. Ilma kiyyaan baalagee jetta baalagee sitti bahee siitu baalageen se'a. Sitti bahee maal jechuu? Sitti bahee maal jechuu? Isuma gaafan abba barbaacha dhufe. Maal haasaf? Ilmaan tiyya seeraan guddisuu jiraan waan fakkaattu laal ilmaan tiyya seeraan guddisuutti hin jiraan seeraan guddisuu jiraan ijoollee tiyya cufaa'u mana namaan daytu ulaan warra ollaatu garan beeku ijoollee tiyya hin laaltu kun mucaan kun maata amma akkanumatti hin guddise intala dhalaallee. Aboo maal gochuu dhufte as? Hai maaliif dhufte as? Abbadhu seeraan akkana godhatime maaliif dhufte as? Amma annin sabboontu jaalleeti yaa noggaas dhufee dhufadha. Ni jaalatta? Ni jaaladha. Guyyuu dhufee as dhungadhaa. Ayi dhuftee dhungattaayyuu? Dhufee dhungadha. Maal ta'uuf? Ni fuudha natti fuudha isii. Silaa mucayyoon inni ni fuudha jee dubbatuuf nuun ta'eenyuuti. Yaani mees? Sabboon kootu mee? Kootu. Tana bar kunoo mucaa waggaa 13 guutiin tana isii tana fuudha yaa. Tana na jala balleessuudhaa deema kaa ilmi kee baalageen. Seeraan guddisuu dadhabdee tokkocha kana. Teeti sumaa dhalchee. Tiyyee. Osoo haatii fi haadhaa fi abbaan jiru. Osoo nuti iccitii dhoysinee teenyu ilmaan keenya wal fuudhuu deemanii. Kana badiin keenya kan gaharraa dhoysin. Maal haasofte? Maal haasofte? Ilmi dhiiga ifiitti baha abbumatti bahe egaa ilmi. Maal haasa'u jirtan sila naan gala dubbiin tuni. Wal beeytanii isin. Lakki hin beeku ani guyyaa tokko karaa irratti argeen arrabsite rifadhee saniin haloona qabattee mana sii dhuftee hin beeku ani. Ammallee dhoysuuf taata. Hanga har'aa fi ati dhoysin. Osoo maallaqaan na shawwaddu. Obboleeyyan lamaan wal fuudhanii oolanii. Maal jechuu barbaadde? Jarri lamaan obboleeyyan. Isumaa baalageedha. Isatti bahe. Ha isaati. Maaltu kiyya? Akkam ta'e isaan? Yoom akkamitti? Obboleessa kiyya. Obboleettii tiyya. Maal jechuu wanti kun? Ani hin beeku. Anallee akkuma si dhibde na dhibde. Haaduuf deemta? Akka iccitiin baafne. Guyyaa takkaan musaa? Guyyaa takkaan siif hin dhale. Siitu garaa na godhe ilmoon keeti. Keetii.